Magaalota Oromiyaa baay'ee keessatti ijaarsa sararalaa pilaanii magaala sanaa giddu galeessa hin taasifanne baay'inaan dabalaa jira. Kanaaf immoo sababoonni baay'een jiraatanis magaalota godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee keessatti garuu akka malee ol ka'aadha. Akkuma namoonni rakkoo mana jireenya isaanii fudhachuuf filannoo dhabanii gocha sararalaa kana raawwataa jiran, isaan weerara lafaa ajandaa godhatanii halkanii guyyaa socho'anis jiraachuu isaaniiti. Magaala laga xaafoo laga daadhiitti lafa kanaan dura ijaarsa sararalaatiin weerarame ture irraa diiguun namoota karaa seera qabeessa ta'een waldaan gurmaaniif qoodamee misoomaa jira. Yeroo adda addaatti aggaammiin ijaarsa sararalaa taasifamaa akka ture sanarra aggaammii irra dabree ammoo bal'innaan iddoo kanatti ijaarsa sararalaa gaggeeffamaa tureeti kan jiru. Kanaaf bulchiinsi magaalaa akkuma beekamu waggoottan 3-4 dura tarkaanfii irratti fudhachuudhaan naannoo kanarraa akka diigamu taasifamee jira. Marsaa 2ffaa, marsaa 3ffaa yeroo adda addaatti keessattuu halkan dawo godhachuudhaan qaamonni ijaaraa turan jiranii jiru. Guutumatti ijaarsi sararalaa kun naannoo kana akka taasifamee jiraachuu waliigala qabatama magaalaa keenyaatiin bara baajataa amma qabannee jiru bara 2014 keessatti hamma ji'a amma keessa jirrutti ijaarsi sararalaa 672 akka magaalaa keenyaatti dallaa fi mana dabalatee gaggeeffamee jira. Hamma yoonaatti naannoo 202 ta'u guutumatti ijaarsi sararalaa sun akka irraa diigamu taasifamee jira jechuudha. Baay'inni namaa quubsumni namaa baay'ata. Kuni amaluma isaatiin maayigireeshinii hin jira. Magaalaa gara magaalaatti, baadiyyaa irraa gara magaalaatti yeroo dhuma isaa wajjin ta'ee mobiliitiin hin jira jechuudha. As keessa akka magaala keenyaatti yommuu ilaallu ispeeshaalii fedhiin jiru intarestii lafaati yookiin fedhii lafaati. Lafa naannoo kana wajjin wal qabatee akka laga xaafoo laga daadhiitti waggaa 27 intarestii guddaa irra ture. Isaati asittis riformiin kun amma lafa qabutu jijjiiramaati. Asittis fedhiin addaa hin jira. Har'as fedhiin addaa hin jira. Kan fedhii addaa godhatee fi tokko qilleensi isaa mijataadha. Lammaffaan immoo naannoo magaala guddoo biyyattiitti aantee waan jirtuuf aksesii waan barbaaduuf namni iddoo kanatti fedhii qaba jechuun hin danda'ama jechuudha. Manneen seeraan ijaaraman diiqoo osoo hin taane namoota gocha seeraanalaa kana irratti hirmaatan bulchiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhii seeratti dhiyeessuuf illee hojjetaa jiraachuu isaati kan beeksise. Qaamolee kana gaggeessan kan dhimmoota seeratti dhiyaachuu qaban akka dhiyaatan godhame. Inni kun ammoo marii gaggeeffameen ijaarsi sararalaa kun guddina magaalaa keenyaatti hubatti hambisuu kan danda'u, rakkoo nageenyaa uumuu kan danda'uu fi guddinni magaalaa ammoo akkaataa pilaaniitti yoo gaggeeffameen alatti dhufuu akka hin dandeenye marii gaggeeffamee waliigaltee ragalame tarkaanfiin akka fudhatamu kan taasifame jechuudha. Lafarratti intarestiin jiru salphaa miti. Intarestii karaa qaxxaamura kana dhabamsiisuun adamsinee seeratti dhiyeessuu qofa miti. Kaalcharaal rivoluushiniin hawaasa keenya itti fayyadama lafaa irratti qabuu fi karaa qaxxaamuraa sooromuu barbaadu sanarratti kaalcharaal rivoluushiniin yookiin biiveraal cheenjiin dhufuu qaba jennee hawaasa keenya abbaa mirgaa ta'e mirga isaa akkamitti akka inni fiixaan baafachuu danda'u qabiyyee qabu irratti. Kan hawaasa abbaa qabiyyeetiin ala ta'e immoo kan namaatti bu'uuf karaa qaxxaamuraa deemuuf isa iyyoobsuuf deemuu itti gaafatamummaa jala akka nama gashuuf itti gaafatamummaa seenaa akka inni ta'e wanti nuti carraa jiruun fayyadamne mobilaayiz gochaa jiru jira. Kun itti fufa jechuudha. Bulchiisa magaalaa Bishooftuutti immoo qonnaan bulaa gowwoomsuun lafa isaanii irratti warreen ijaarsa seeraan alaa raawwatan dallaa fi mana irraa diiguun hawaasaafis hubannoo kennaa jiru. Lafa duraan bulchiinsi isaa ganda baadiyyaa jala ture. Dhiyeenya kana gara magaalatti daangeffameef hojiin lafa kaadastaraan galmeessuu hojjetamaa jira. Kunis akka qonnaan bulaan lafa isaa misoomsaa kaartaa isaatiin immoo dhaabbilee faayinaansii irraa liqeeffatee investimentii keessa galu bu'aa guddaa qaba. Ijaarsa sararalaa hambisuu keessattis qonni kaadastarri qabu olaanaa ta'uu isaati. Kaartaa filaamii siin xaqqama fudhadhaa nuun jennaan yaa'u safaranne. Safaranne nu fayyada fuulduratti jechuudha. Qamadii, xaafii, atara, baaqelaa, garbuu, missira kana qotaa turre. Kanaan xaqqabamne ijoollee teenya guddisaa turre. Ijoolleedhaafis wanna qaban qarri tokko tokko kennine. Isinis immoo kana laalladha taa jennaan garittuu gibira anuma kaffala. Gibira ammoo dira siidhaa anuma kaffala. Gibira. Ani boodatte magaan kaartaa pilaaniin kun hoggaa dhufetti kaartaa pilaanii sanirraa baasee seera bira ga'ee
ada na cara cara karta sana fure kerkena. Konamula ni nanno kana lafakana kana argatani ya yero dergida lafti konamula raf yero kenam kana argame fi ergasi mo konamula ni lubudani matino darbani matini kunimo jolle sanitif altumadan dabarsani kan kennan yechu damma konamula harka lafti jirukuni tokko kanuma kallatidan motumadan kenname fero dergida nibramo kan altumadani argatani yechu lafti qonna kun hundisatu akuma jirutti kan ganda hundu safara ma jenne karosene safara jirachu sababni sainni malinni kaumsi tokko akuma bekamu gandi qajimaf dibayu kuni ana ada ajala ture yechu damma gala jala galulle ana ada ke settimo kadestral qonna mula undaf lafti safara me kartan lafatin len kenname fi jirachu qonnambulan kunisimo kartaninni yokan green cardinni duran qabu kani ana ada ajala turefi qonnambulan hundi sani tummo green cardi kana sin qaban qabiye lafa kana gutun qaban jechuna kunero dargi kan argate kunimmo daltummaran kana ma argatani qabiye lafa gutute qonnambulan kani sani kan ibsusan kartan qaban jechuna karta kan akkasan qabatani fi lafti kun kan isani tausa sirta kenni mirkana ufi lafti kun len kiye yedani akka itti amanani garibratin mo lafa kana len tajajila garagarati fe olchen karta kan rattundani akka fayedamu dandaani fi kanamma safara ma jiru yechun sabini lafti kun safara mo fi toko jarsi serana la ko babal nefi toko toko qotebulatif lafa kana safare area sa gaf bazne karta kenninuf abban qabiye qotebula santa yechal kanaf namni akum barbade dufe eddo kanarati qotebula dan wali gale yarachun danda wojechal lamata ballinni lafa qonna nanno kanajir walrati gafa idaami ballinni lafa qonna lafa duwa meqatu magala kana kee sejeda kanjir ube kudaf datan kun kafayed inni sadafan lafti kun structure plan mata sa ta qawan ta f gara fundura mali fayyada qotebula lafa baye qabu lafa kana hunduma motuman gara funduratti murasa sa barbadu nan dawan ta f amma funda yu yo kan qotatu kan ta wote gara fundura manufacturing graf investment ya dadatif warota waldanan manafu atanif eddo kana tin barbada motuman wan ta f yomula fa kana benyan kafalam area nama sanif kafalam meka kanjeru gargar ba fate be kudafi kan duran ijara mi san kara kami ma taw tarkam fi fudachu dachu kana mo kan gone casa nagenya ganda jiru fi casa motumma ganda fi sitarka ganda jiru sana walit ijaru dan tokota ani tarkam fi olantumma sira ka bachi su takagalam tasifa mecho lamaffa namota qama addada dallalota kana geisa jiran kana kara sanitti seratti yatan karana majatama akkasani mataman tasifa mejiraachu qabamanis tonno sera jala akkasanulan tasifa mejchuna ten ergerra digne bo dalla ferra diga me kana mosto ki motumatitti safarani sto ki motumatitti takkenne galu tasati turre kana mo sto ki motumatitti galchu qofsonten projecto ta addada tif investmenti ibratif akkasumas immo waldaa mana jireenya motummaani heyyameef karaa innitti karaa legal ta'initti darbuu danda'u sanitti haala mijeessine jechuudha kanarra dhaabannee maal goone lafoota ganda baadiyyaa keessatti argamu kana totalii lafa qotee bulaa maqaa qotee bulaa saniitiin kaartaan akka qophaa'u taasisne jirra lafti isaanii sun safarame kaartarratti maqaan qotee bulaa karaa fuula duraatiin karaa dugda duubaatiin immoo maatii qotee bulaa sanii ka ta'e boruuf iftaan akka carraa ta'e baayoloojikaalii qotee bulaan kunoo darbillee dhaaltonni yookaan ijoolleen qotee bulaa kun dhaaltota akka ta'aniif ragaadhaafis akka ta'utti ragaa qabiyyee qonnaa sanirratti akkaataa saniin dudduuba irratti maqaa ijoollee isaa fuuldura isaatti immoo maqaa qotee bulaa sanii irratti barreessuudhaan olmoosti kaartaa maxxansine kennaatii jirra jechuudha. Ijoolleen qonnaan bulaa garuu lafuma abbaa keenya irratti mana ijaarrachuu dhorkamaa jirraadha. Kan komatan warreen ijaarsa seeran alaa babal'isan addaan baasanii dhorkuu osoo hin taane nutis walumaan dhorkamaa jirraa qe'ee keenyatti mana ijaarrachuu hin dandeenye jedhan. Lafa ga'ee warra keenya nuu kennan jira. Ga'een warra keenya nuu kutee qarxii takka waan walakkaa taati.
kanafu dabre dabre wae gibira kanati raksata ajira e gandillen yoga fanne wajira lafa jedu wajira lafa mo gandatu murte jera yo barbade mana murti ti sinjera kana kechati baye rakisara gaye war kenya nu hene gubarat baye se cingida alatan amma darga ge wanganda kana chara aka tokodi to duyamne urufti kun mulatu malifi duguma nu ta amma dalatu maganda kana ti baye da yuleni awalin gudanne si kana wante dabre dabre ne rakisara waye gibira kana odu baye se gaye war kenya nu kene kana adanu basane bareda darga gon to komo aban alchuni optakauni aka darga gechi to ko abarra be aka mana ijaratu undumtu mati kaba bifti goni so da nube garida ilma kiya fi ndrate ya fi daichu garu dumni sagide ko ta mo ture ture kan itigalu na birata garu mo to darga gon ganda kanade se mo ka ganda kajima fi bayo kanade taiye yeta galfate jure yeta kami gide jennu abang kenya lafanu kenne irati jara nagida jedu gandi moynowa gandi ma jede dowa nu ijara senara kan ijara hinin jennu mazagaja yokani mo wajiri lafa aka to kana kukule fada ko ta ijara isari mo wajiri lafa kunu simmo olde bise gandatu simbe kawande fi gandu ma kukule fada fita to masan ma wuli gala jedanini arga goni mo jiduti mana jara chulalin dende nyega nami tokko inna lata ega alate gudate mo mana jara jundir kama mire ya wala fa qonna tilla ya ta wadir kama ta kana fa na jiddu ti moti no der gago tratte ya o tinno mi dama jira kana ta do le kana am wajir la fati fi gandi adda to kota e do adda ba fate gari da rakko kan te ganda kana ke satti ganda badiya ti jo le der gago ba ye qaba o farka qonna bulani o fifis mana duran cita ke sa jiru ke sa qorqoro ti jijirachu barbada e bolokketti da len ijarachu barbada danditti be asfalti ratti mana gaggari ifsatti ku bishanitti ku akasetti mandara tokko godani tajajila argachu gara danditti bo imbarbaden fe'i gudda qabani kuni wanno miti gurgurus lafas gurguru miti ijarse yarati fe'i akananjira akanatti kilaseri ni wiro ke sayira matula mejechu da nu fe'i yamada jolete nya fu nu fe'i yamada ya ijarannu khara sayira qabesaten kanjani gafatani jirani yechu amma isa yemu daft inno kan rakkonu tite kan gara tokkon kan yemu wajira lafati wajira construction iti yechu amma wajira construction iti smalini namni karta lafa kan qabu green cardi kan qabu fi lafti kun immo tajajila manatif olusa mirkane fannete kara kanatin kanjeni hala kanatin isani walini mariyanne kaneni kna jennete irga magaru onnambulani akkasitti dargaggoon akkasitti ijaarame ijaari yedame yenno saafune adda baasne techisneerra lafa bulchu fi yaw planiida plani bulchina land using don industry da faddabe jira don managerenya ti faddabe jira don daldala faddabe jira don bashannana fi green area malmal arban greenery da faddabe jira so akkata plani kana tinqe en qote bulasun managerenya ta yeratanan qe qote bulasan irratti ijollen saati fi ya usilu mayu qote bulan qesarra mana qabawantef ldp pin akka carrate magala kanest baayene nojetamne do ldp pin jurutti murkane senebra dabarraj kanaba sani qabiye duritin kan jolle samo consider gone yo lafani already lafasani tiratti wantef basi addalle barbaado wantef chomeko garu kanamma komachati jurun baayensa industry zone ke satargama jolatsa industry zone irattimo prosesi ademsa katata misoma sana kesa darbe legally lefti managerenya ti faddabe akama galatit qopaye kenemaf abba waratif kare kudibashan ijolle dafimmo kare dibafishan sana ala idoni sana metti baqina ni jarse jara jiran kun iddo project one investment ti huge investment manufacturing industry daf iddo qorata merratti jechu planidan structural plani kenya jechu so iddo kanratti merkanaw lenden do jechu forever jarsi rala kuni todum kan dambi duralle te jarsi rala dambi duralle to de merkanaw den do jechu abban qabenya lafa magala fi badiya motumma fi ummata akateida era motumma federalawa demokratawa ethiopia kewata furta merratti
kan tumamee jiru. Bu'uura heera mootummaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa keewwata 40 lakkoofsa 6 immoo abbaan qabeenyummaa lafaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa akkuma jirutti ta'ee mootummaan kaffaltii seera murtaan mirga lafatti fayyadamuu abbootii qabeenyaa ni kabachiisa fi jira. Mootummaan faayidaa uummataatiif barbaachisaadha jedhee yoo hittamane dursee beenyaa madaalawaa kaffaluun qabeenya dhuunfaa fudhachuu akka danda'u heeruma kana irratti kaawwamee jira. Heera mootummaa federaalaa fi heera mootummaa naannoo Oromiyaa irraa lafti kan uummataati fi kan mootummaati jedha. Lafa uummataa fi mootummaa ta'e kan immoo haalaan seeraan fayyadamuu akka qabnu seerri adda addaa tumameera. Fakkeenyaaf lafa federaalaa bulchiinsa lafaa ittiin fayyadamuudhaaf jecha labsii liizii lafa magaalaa bulchuuf ba'e 1721 muraa 2005 isa hojiirra raawwachiisuudhaaf dambii 1155 muraa 2005 isa fooyyeessuuf ba'e immoo dambii 1182 muraa 2008 fooyya'eetiin lafti haala lamaan qofa argama. Argannaan lafaa tokko. Argannaan lafaa haala lamaan hin jennu yoo taate tokko calbaasiidhaan argama. Inni gara biraa ramaddiidhaan lafti argamuu danda'a. Lafti mootummaa fi lafti uummataa kun qisaasamarraa walaba ta'uu kan danda'u kanneen lamaan kun yoo hojiirra oolanidha. Labsii bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa kan federaalaa lakkoofsa 456 muraasa 97 keewwata 7 lakkoofsa 2 fi labsii kan Oromiyaa immoo lakkoofsa 130 muraasa 99 keewwata 6 lakkoofsa 10 fi 11 qonnaan bulaa sababa faayidaa uummataatiif lafa isaarraa buqqa'eef beenyaan kaffalamuu fi akka qabu tumamee jira. Eeran akkasumas labsii fi dambiilee adda addaatiin tumaaleen lafaa fi lafa wal qabatan seeraan daangeffamanillee qonnaan bulaa Oromoo lafa isaa irraa beenyaa muraasan buqqifamuun waardiyaa balbala nama dhuunfaa akka ta'u taasisee jira. Keessattuu magaalaa Finfinnee fi magaalota godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee keessatti. Magaalaa Sulultaa ganda qaasoo Sarbiitti gareen aangoo dawoo godhate lafa abbootii keenya irraa dhaallee maatii keenya jiraachisaa turre beenyaa tokko malee humnaan nurraa fudhate addaan irratti jechuun qonnaan bultoonni kan qomatan. Lafti naannoo kanaa duraan lafa qotee bulaatti ture baay'inni isaa maasii qonnaati. Maasii qonnaa kana 2006-2007 keessa saamichi lafaa gaggeeffamaa ture. Saamichi yeroo sana gaggeeffamaa ture saamichi hamma kana jedhamuuti baay'ee daran baay'ee bal'aadha. Lafa qotee bulaadhaa kaasaa tokko malee karaa kamiiniyyuu kallattii kamiiniyyuu qotee bulaa kaasaa fi bakka bu'umsa kennuu tokkoon alatti callisee humnaan kan fudhatamedha jechuudha. Saamicha weerarsaa lafa irratti gaggeeffamedha. Lafa kun maasii qabiyyee dhaalan argadheedha. Qabiyyee maatii kootiiti. Yeroo sana yeroon lafa kana masarata isaa yeroon qofaadha yoo jalqabu poolisii Itenesh jedhamtuu fi poolisii Abbaayinaa jedhamu natti ergeetti gara waajjira gandaatti na waamsisanii yeroo sana booddee asitti illee reebicha guddaadha kan isaan irraan gahanii. Yeroo sanatti gaafiin isaan na gaafatan lafti kan mootummaati malee qonnaan bulaa miti qotee bulaan mirga tokko irree lafarraan qabu. Kanaafiyyuu iddoo lafa kanaan ga'in jedhanii akeekicha isaa na gadhiisanii. Lafti naannoo kanaa lafa qonnaa qotee bulaati. Magaalummatu guddatee as ga'eetti dhufe. Uummanni naannoo kanaa lafa kana irratti ijoollee isaa wajjin wal qabatee kaartaas isinii kenninaa lafa kana isinii kenna shanishaanootti gataa'ame. Kun itti magalee jira kaartaan qabaa jira liizii seena jira. Hoo naga'ee keessa gadi buutee naga'ee ilaalte dura kaartaa dura naga'eedha. Naga'ee abbaa lafaa gibira kan kaffatu duraan kan qabu manni kan irra jiru akkasitti silaa ilaalamu. Inni amma kun kiyyummaa kaartaan qabaa liizii seena mootummaa wajjin narraa deema jira. Warri keenya asuma hamma taate irraa qotanii nyaannee kan kunuu qotisa akka ganda qaasoo sarbii kanatti barre bosona irraa fudhate lafa qonnaa xiqqoo harkaa qaba qote bulaa naannoo kanaa baala xaxaragee bulaa bara magaalaa jalatti. Marga gurguratee bulaa ganda galatti. Kuni hoosan lafatti tanai gabaree hacuucee raawwateet kartaas inni kenna jedhee raawwateet lafatti kartaa 7,500 nu kaffalchisee raawwateet kartaa tokko nu kennin lafatti saamee fudhatee jira. Sunni nufa kartaa qabne eenyu beeynani abbaa beekuu hin dandeenye. Lafa naannoo kanaa gaa humnumaa fudhatanii qotee bulaati. Humnumaan itti baanetti lafa maal mootummaa kamtu isinii kenne dhugaasanii mootummaa kamtu isinii kenne maa irraa qabdanii. Maarraan qabdaniitu humnumaa fudhatan. Gareen kun
yeroo jijjiramaa sana keessa baqatanis yeroo ammaa kana bifa kurmaaniin deebi'uun lafuma ishee nu harka jirtu irrattu nu doorsisaa jiru. Qabiyyee keenya irrattis kaartaa seera lalaa baafatanii jiru jechuudha. Kan komatan maaltu eenyu beeynani? Eemin beeynuyyuu abbaa keenya nuu keenya irratti kaartaa qabne abbaa irraa hin beeynu. Kaartaa qabne yoo sun yoo dhufe kaartaa qabne sunii fi kaartaa filaanii ijaarsa filaanii qabne abbaan beeku hin dandeenyu. Warri bulchiisaa fudhatanii too lafa akkaan saamamnee irraa hojjetanii jiru. Deebiin kun deebisanii cufa. Deebiin qabnaa cufa arrabaaf ulee malee deebiin qabu. Biiroo dandeessanii ba'aa biiroo keenya jechaadhaan biiroo akka abbaan isaanii ijaare. Hindaa magaalaa dhayine waa'ee lafaati muka gowaasaa tokko dubbannaan har'a ayya martanii biiroo keessa biiroo kana seenaa jiru. Biiroo nuti ijaaree maallaqa keenya ijaaree gazaba keenya ijaaree jenneen sin hin beeynu jedhan eegas jennee dura yaadatte dhiibnee warri manguddoo biyya muranii jiru. Yeroo ammaa kana mooyyiti namni Yilmaa nama jedhamu Lillisaa Yilmaa namni jedhamu kuni kaartaa kana mana kana nan bite jechuudhaan. Nama obbo Charuu Goshuu jedhamu irraa hin bite jechuudhaan dhufeetu jeequmsa adda addaa irraa hin gahaa ture. Yeroo kana keessattis ammallee koordineetiin kan fudhatame poolisii qabatanii humnaan magaalarraa dhufanii fudhatanii jechuudha. Namni kun nama biraa qabatee dhufe humnaan balbala banaa meeshaa shugguxii qabatee dhufe yeroo hunda na doorsisa maatii koo hin doorsisa. Kanaafiyyuu jeequmsa adda addaa irraa hin gahaa sana bira iyyuu darbee koordineetii humnaan fudhatee. Kaartaan baranuma guyyuma tokkotti kaartaan isaa hojjetame guyyuma tokkotti gaafa ji'a torbaffaa gaafa bultii 15 kaartaan isaa hojjetameedha. Gaafasuma bittaaf gurgurtaan gaggeeffameedha. Gaafasuma jijjiirraan maqaallee gaggeeffameedha. Inna yeroo kana keessatti namni Charuu Goshuu jedhamu kun immoo nama Adda Boggosoo Kamaal jedhamtutti bakka bu'umsa kenne. Adda Boggosoo Kamaal Lishaan Biraanuu nama jedhamtutti bakka bu'umsa kennite. Bakka bu'umsa jareen kanaatti jara kanarraa hin biteedha. Qaamarraa bite gaafachuun mirga isaati. Garuu asitti dhufee poolisii nana jeeqaa. Iddoon kun iddoo qabiyyee duriiti malee qabeenya mootummaan hire yookaan immoo hirmaannaa karaa mootummaan gaggeeffame miti. Kanfaltiin tokko wanti tokko waan hin naga'e hin jiru. Wanti ani karaa kanaan kana hidhee qabadhe tokko hin jiru. Kanaaf yeroo hunda dirra nama akkanaati kan magaalaa keenya keessatti gaggeeffamaa jiru jechuudha. Faranjichi tokko. Hojjedhee raawwatee lafa baay'ee tokko daa'imni kiyya baay'eedhaa daa'ima 12 akkasumatti maarree akkanatti oduu beenya waan tokko hin jedhin nurraa fudhatee haxiratee ol deemna oggaanuu lukaan deemne inni qaataa as ga'e ijibbaannee achis immoo iyyuu Oromiyaas dhaqnee ijibbaannee baraan ammoo iyyuu akkan ta'initti nu mirkeechanii amma immoo irra deemne haxirannaan. Haxirii attama tirtan jedhee raawwatee ta'u ammas immoo indeganaa isas immoo nu dhoowwee. Dhimmi qabiyyee baay'ee xiyyeeffannaa barbaada. Sababiin isaa akka jedhame rakkoo qonnaan bulaa hiiknaa jennee jalqabnee jirra. Garuu immoo qabiyyee qonnaan bulaa kana yeroo raawwachuudhaaf jettu qonnaan bulaan iddoo baay'eetti lafa isaa dabarsee gurgureera. Nama lammaffaatti nama sadaffaatti jechuudha. Inni kun illee akka inni of eeggannoo qabuuf akka inni calalamuuf akka waajjira lafaatti dursa isumaa qonnaan bulaa haadhoo bira jiru abbuchuma lafaasa jalqabaa bira jiruuf hiikaa kenninaa jennee jalqabnee jirraa jechuudha. Qonnaan bulaan ragaa qabatamaaf ragaa qulqulluusaa qabatee karaa sirna qabuun irraa kan fayyadamuu fi dhimmi qabiyyee qonnaan bulaa akka bulchiinsa magaalaa keenyattis xiyyeeffannaa guddaatti kennee hojjechuu qabnaa innee kana irratti hojjechaa jirruudha. Wanta akkamaa ka'e kun immoo hin jiraata yoo ta'e hin qulqulleessina. Lafa qabiyyee durii irratti kaartaa argachuuf ragaan ka'umsaa naga'ee bara 2006 isa bifaan keelloo ta'e kana yoo ta'u qonnaan bultoonni naga'ee kana dabalatee kan bara 1970 kaasee hanga bara 2014 kanatti gibira mootummaa ittiin kaffalaa turan baatanii qaama keessummeessuu dhabuun rakkataa jiru. Warreen kun garuu naga'ee kana qabne jechuun lafuma qonnaan bulaa irratti kaartaa baafachuudhaan ijaarsa garaagaraa irratti adeemsisaa jiru. Qe'ee qonnaan bulaan lafa isaa irratti dalleeffate irratti beeksisni waajjirri lafaa magaala sulultaa qabiyyee nama aadde Sablawarqi Kaasaatti jedhamtuuti jechuun baasee maxxanse. Ragaa galmee waajjira lafaa magaala sulultaatti argamuun ilaalleen wanti eenyummaa abbaa qabiyyee jechisisu tokkollee kan hin jirree fi kaarta maqaa aadde Sablawarqi Kaasaatiin kennames suura kan hin qabne ta'uu isaati kan taajjabne. Lafa duwwaadha kuni. Amma inni maal jedhaa Sablawarqi Kaasaan jedhamtu kun bakka dhufte hin beeknu amma dokumentii lafiddeen anumatti agarsiifatte namoota sadii ta'anii dhufanii kunootiin nageen qabaa kunoo maanguddoon jiru qote bulaan kunoo isaa faana jiru biyyi hin beeku ka odoo biyyi beekee odoo biyyana jiraate bara jaarsa biyyaatti illee mattee keessaa galta nama biyyi hin beekne
nama biye kanan jirri duba gibrelle ka fada ka fidan gamme wan tindur gibrelle ka odo jira tenle danga kami ne odo jotte amakan beine la fakana ga nimbe kan gurguru du familiena kanama kana koti gulamit eh koti worrachi dis kasa torani ti eh la ko koti bula ratti farta babu eh namon baye sai eh mi amain ko ni fakenya farta nama kana ti kenu ga gurri ke samain me te gas okay fakenya am kun gafa calqaba saat rajiru baize kani kuma lama jahama kuma lama saddeeti kenname kuni qabiyen duri nanno kuma sadi kan taw qonnambula ahmate kenname regaru gutuma gututi mo qonnambula raf kenname jejun indendam motumanis kana amane motuman nanotis komishni farra mala maltuma wajiraka sadarka sadarga ran kamun dimi kun ilala hundi sani imma kana itamani failota kana hunda saniyu kuma lama jaha haga kuma lama saddeet ra calqabe kuma kuma lama tor saddeet ra kafame to raga kan namde ko nangam do raga kuma lama fi jaka raga gibra namna balla ka na mo chajiru khambara kuma la prasagal torba tama ka khambu dur sa karta irati ba chuka bare sanif dur sa kin namu ka kana ko kan sirat be kana fandur asrat kan behe kun dogongorani sirrim ti jedebe qamuni kana ujjetelle o gan sarajal kamya mo geisati himatamani amayu mana ida kan jiran kan bahe injira hojumatum tikun le sirrim tedabe failontum tikun butum tisa akuma jurut kun tisa tu le fudabe samsabe farra mara maltuma wogga afurif furera failikun sana bode sana bama kun ka kunoma suru malen ka inkawe akasuma simo namni yete karta na basa ba nadu kiyere namni yete basa mbe imbe kamwe ini dogongora duani nam lafa kanata tibase yo sirri tau bade to ida metai file kuna ga farma la malduma din fudame waga afur ba tuture boda qamuni raga kana qopaysan raga kan hojje den oge sarra jal qabe anga oganaditi akati gafa tame gete ye boda waga afur ugurame ro taw namoni kan baye de mani ko macha jari namoni ku lafa kana qabatani ru mana ratti jarani ru bishang lafatani ru ibsa galfatani jira chajjan to ko fa tajajila motuman kenu kabu infrastructure kadi unda fayede ma jiran garu gibrato kafalan jiran wanto gochan jiran jarri kunaju gibru malafa kanali ka falanjiran yi kan bura misoma dadda ka falatinjiran motuman kallati farri malamaltuma kaen failota kana talan jira tukame kallati farri malamaltuma rakenami failota kana yero umatif tarkamvin bulkinza irata hudatamu jede ugafro ugure bora talaya dan gedde mise bekamti fa motuman an romiatini chud gafa geddebu talaya ai kallati fari malamaltuma kai na moda gafacira wati sanan kabini magala ero sana bulchature mo sana bura godachudan yer ummani kun namoni falla faida kan fayedam plani magala in falle sitan in valle sine yota ila alame kazi lizi calqaba de yero umad fakin namu jerame murtaye chude na sanat sana bode gara tajajila ita kan kenamu godame chude raganas kesa jurukuni qabiyya ba kabi yuma duri sa ni agar sisa mo nagar sisa raganas duri raganas kesa juru kabi yuma duri sisa na famatin wa nagar sisa juru failota kana kesa raga wan jirani rais bare famota bare famewan murte wan kesa juru rais kan ke dogo gora ka kabo ma wanna wal shakki sisu miti nanni toko raga kara sriste kara dogo gora karta qabechun o kan mu men ratti jare rajechun legalizing godu kanisa de chun di sikona numna qabu si se bakata ko se di se to man lafa kira di man ijare karta bay su danda ina sunim seran sirra mulqare serra jira dem sa qabin gafata amma namni gafi qabu gafata chun danda namni kun mo yero lafti ganda kana umnan qonna multota irariun qoqqodatan adda duren warren dursa turan kesa isa tokko taw isati qonna multoni kan dubbatan wajira lafa magala sulta ke setti gare warabbi saganta kana ujjata jiran umnan dor satur yenyun bakare jiro tmana ireke kala sise azit mo galme bura tu halu fukun ba min kezi bayre sa atmana tat ittiga fataman wajira lafa magala sulta obotela unguta ijar simaneni ganda qaso sarbi ke setti ijara majiru ijar serelati jedens ijar sisa malle guyadi adem se famajira bakaruti jar serana latenne qabanni kana rat kartan kenna metanan mirkana etanan mirga umu bicha biti mirga haquz qabna chana ka ango ajira lafatti karti chani agna oge sakana mal latte serat mo tarkafi sera kabrata unita sechan kuni ka jelfa madam biblapsi wan qabnu bayi wan udu pisun qabu
garu nanu wani amma jedame kana kan adda bani jarsiere nala tae tarkafin kan irratti fudhatamu waan ta'eef baay'ee isaa waan nu rakkisu jecha. Hoogganaan biiroo lafa oromiyaa obbo Guutaa Laachoree qonnaan bulaan lafa isaa qofaaf osoo hin taane xiinsammuu isaafuu beenyaa akka argatuuf hojjetaa jiraachuu isaaniiti kan dubbatan. Komii qonnaan bultootaa magaalaa Sultaa ganda qaasoo Asarbii kana yeroo gabaabaa keessatti hordofanii deebii kennuuf illee waadaa galan. Labsii amma bahaa jiru kana keessatti maal goonee jira? Qonnaan bulaan mirga abbummaa uumameef baadiyyaa keessatti uumameef sana qabateetu magaalatti gala jechuudha. Bulchiinsi magaalaa sana lafa qonnaan bulaa sanaa misooma biraatiif hin barbaada hoo ta'e ammoo sirni beenyaan kaffalamu hin jira jechuudha. Sirni beenyaan hoo kaffalamu beenyaan akka durii sana akka barbaadanii miti kan kaffalan seeraan beenyaan akka shallagamuu qabu dambiin labsiin bahee jira. Labsii san qofa hin ta'in qajeelfamne amma kaabinetti dhiyaatee akka mirkanaa'u kan xumurreet kan kaabinee walga'ii kaabinee kan eegaa jirutu jira. Qajeelfama san keessatti qonnaan bulaan qe'ee isaatirraa ka'uu isaatiif xiinsammuu isaatiin beenyaan kaffalamaaf. Qabeenyaa achi jiru akkuma jiru jechaadha. Hafteen qonnaa hin jiraataa. Meeshaa achiin sochoofata hoo ta'e manni isaa achii socho'ee gara bara deema hoo ta'e tiraanspoorteeshin koostii kaffalu sana hunda akka kaffalamu san qofa otoo hin ta'in ollaa sanitti yoo jiraatu ollaan sun akkuma reefi isinii kaase qe'ee abbaa baruu jedhamu sanarraa ka'aara taanaan xiinsammuun isaa miidhamaara jechuudha. Saayikoolojikaalii miidhatu sanarra ga'ee waan ta'eef beenyaan sun akka shallagamu goonee jira amma seera amma baafne kana keessatti jechaadha. Qonnaan bulaan armaan duraan miidhaa garaagaraatti itti goe qonnaan bulaa keenya irratti jechaadha. Magaalota hedduu keessattuu naannaa Finfinnee kana wajjin wal qabate jechaadha. Sululta tokko magaalota naannaa Finfinnee keessatti jiran keessaa tokko isa. Qonnaan bultoonni armaan duraan beenyaa xixiqqoo kaffalaniifi beenyaa xixiqqoo kaffalanii yookiin immoo oduun kaffaliin illee kallattii adda addaatiin lafa isaa harkaa baasaniiti qonnaan bulaa rakkachaa jirutu jira. Magaalotaaf kallattiin kaa'amee jira. Magaaloonni qonnaan bultoota kanneen deebisanii akka dhaaban. Deebisanii dhaabuu yoo jennu lafa isaanii barbaadanii kennuu miti. Deebisanii dhaabuun qonnaan bulaan kun waldaadhaan ijaarama. Waldaadhaan yoo ijaaramu iddoo waa gurgurachuu danda'u gabaa irratti jechaadha. Iddoo daldalli jiru irratti. Achirratti suuqii ijaarratee mana ijaarratee waldaadhaan ijaaramee achirratti meeshaa achi keessatti galfatee waan inni beekurraa daldala. Oomisha qonnaa ta'uu danda'a. Waan inni ofii isaatti beekurraa jalqabee akka daldalu haala mijeessuu akka qaban magaalota hundaaf kallattiin kaa'amee magaalaa baay'ee irratti immoo hojjetamaa jira. Qabatamaa jechuudha. Kan biraa ammoo lafti yeroo sanitti otoo hin kennamiin jechaadha. Beenyaan illee oduu hin kaffalamiin warri ka'ee yoo jiraate. Magaalaan hundumtuu qulqulleessee dhimma isaa magaaloonni baay'een haala gaariidhaan amma fakkeenyaaf Bishooftuu irratti baay'ee dhimma kana hojii guddaa hojjetanii magaalaa galaan irratti bal'inaan deemanii jiranii qonnaan bulaa keessummeessuu wajjin wal qabatee kanaan deemuun hin danda'ama. Kaartaa lafa isaan qaban irratti dhoggatanii yoo ta'e jarri kun qotee bulaa hoo ta'an laaluu hin dandeenya jechuudha. Dhugaa hoo ta'e jechuudha. Qonnaan bulaa oorijinaal ta'e kan qe'ee isaatirraa buqqa'e sun achumatti lafuma isaatirratti kaartaa dhabeera hoo ta'e. Akka kennamuuf hin taasisa. Lagataafuu irratti foddaa of danda'e kan qonnaan bulaan kophatti keessummaa jira. Bu'aa bahii tokko malee jechaadha. Amma sululta irratti dogoggorri kun jira hoo ta'e hin qulqulleeffannaa rakkoon kun jiraannaan immoo hin sirreessa. Komiin qonnaan bultootaa ganda qaasoo Asarbii kun furamuu fi dhiisuu isaa OBN hordofee kan isin biraan ga'u ta'a. Horaa bulaa.